hiriyaan kafana jiru kan rabbi biraatiin. Hiriyaa lubbuu iftuu dukkana. Ani maqaan kiyya Hangaatu Abdiin Jaamam kan itti dhaladhee Harargee yoo ta'u kan hin jiraadhu biyya ormaatiin akkuma nama kamuu hojjadheen of jijjiira jedheen biyya koorraa baheen ergaan biyya koorraa bahee maatii fi firoottan koo irraa fagaadhee biyya ormaa dhufee biyya kana keessatti namootaan wal baruu jalqabeen ergaan namoota muraasa baree booda hiriyaa xiyyatanaan wal barreem anaa fi hiriyaan xiyyatuni gandaan tokko yoo jennellee garuu iddoon dhaloota keenyaa adda addaam akkuma carraa hireen hiriyummaa walitti dhufiddee wal barre malee biyyatti gonkuma waliin beeknuum ergaa hiriyaa xiyyatanaan wal barree kaasnee takkaa osoo addaan hin bahin addaan hin fagaatin qilleensumarraan waggaa 6 waliin lakkoofneem waggaa 6 kana keessattis hamtuu hammeenya akka hiriyaan ammaa walirratti hojjettullee walirratti hojjennee hin beeknum dhugaa dubbachuudhaaf yeroo ammaan tanaa kanatti hiriyaa jettee nama amantee itti dhiyaattee hiccitii garaa keetii baaftee itti himattee wajjin jiraachuun hedduu takka ulfaataadhaam haa ta'u garuu anaa fi hiriyaan xiyyatuni erga wal barree kaasnee hanga irrattis takkaa hamtuu fi hammeenyaan walimannee hin beeknum akkuma nama waliin dhalatee waliin guddatetti gaafa dogongorrus gaafa wal mufannus mufii teenya san irra walii darbaa arra keenyeem kunoo arra waggaa 6 naanneessinee ijaan lafatti wal argines waliin kofallee taphannee jirraam obbolummaan hiriyummaan kennaa rabbi biraatiin rabbiin hiriyaa gaarii isiniif haa kennu hiriyaa xiyyatanallee rabbiin waliif isin haa dhiisu jaa du'aa nuuf godhaadhaa galatoomaam. Hiriyaa koo hiriyaa jiru obbolaa koo kaaka kee hin jiru yaa akhii koo habiibii yaa tiru kaaka kee rabbii hundaa faayiru. warri xalayaa jaalalaa walaloo jaalalaa asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiiniin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanalaa burqaa shengiisuuf dhufuudhaan sabiskiraayib gisee isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol siniifaati achiin karaa wasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin jaa galatoomaa hojiin keenya yoo isinitti tole sheer laayik gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.